Bacaqee gannaa of kultanii baga nagaadhaan ayyaana masqalaa geessan pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa. Ayyaanonni waqtiileetti kabajamanitti hawaasa keenyaa fi kaaffii ergaa adda addaa qabu. Hunduu yeroo isaanii eeggatanii miiratti yaadataman kan ofii isaanii qabatanii dhufu. Isaan keessaa ayyaanni masqalaa ayyaana waqtii birraa kabajamu agarsiistuu ifaaf ce'umsaati. Dachee rooba gannaan dhoqqoofte qoorsee biiftuu urriidhaan aguugamte saaqee riqicha ta'ee gannarraa birraatti kan ceessu kan abaaboon itti daraaree dachee geessuu fi masqala mootii ayyaana baga nagaan geessan. Ayyaanni masqalaa kan uummata Oromoo biratti jaalalaaf tokkummaan kan kabajamu kan arjoomamu malee waaqeen kan itti waamamne ayyaana quufaaf suugaati. Ganni darbee birraa wayita bari'u lageen irratanii firiin gamaa fi gamanaa walitti dhufee gammachuu fi hawwii qabu ayyaana waggaa ayyaantuutu arga jechuun ibsata. Masqalli uummata Oromoo biratti akka mootii ayyaanota hundaatti kan ilaalamu yoo ta'u hordoftoota amantaa kiristaanaa biratti ammoo guyyaa itti jaalala waaqayyoo dhala namaatiif qabu itti dinqisiifatanidha. Waaqayyoo jaalala ilmaan namootaatiif jecha sababa dhiifamuu cubbuutiif tokkicha ilmasaa gara biyya lafaatti ergee kan wareege ta'uun guyyaatti yaadatamuu fi araarriif dhiifamni guyyaatti lallabamudha. Kanaafis hordoftoonni amantaa kiristaanaa biratti ayyaanni masqalaa guyyaa yaadannoo fi mallattoo jaalalaa araaraa fi dhiifamaa ta'uusaatu barsiifama. Uummata Oromoof ayyaana masqalaa kan adda taasisu keessaa inni guddaan jala bultii ayyaana irreechaatti kabajamuusaati. Bara 2014 keessa qormaatilee hedduu nu mudatan carraatti jijjiiruun uummanni keenya duudhaa isaa ganamaatti akka deebi'uuf sirnoota kanaaf haala mijeessan labsiin mirkaneessuun yaadamni duudhaa dagaagee bilchaate tajaajila lammummaatiin misooma waloo mana murtii aadaatiin haqa waloo gaachana sirnaatiin nageenya waloo buusaa gonofaatiin ammoo rakkoo hawaasummaa waloo furmaanni kennamaa jira. Duudhaawwan sirnaan gurmaa'uun hojiitti galuun daandii sirrii ittiin sirna jabaa ijaarruu akka ta'e hojii waggoottan afran darban hojjetaman agarsiiftuudha. Mootummaan naannoo Oromiyaa aadaa uummatichaa guddisuu fi faayidaa naannichaa mirkaneessuu fi hojiiwwan gama hundaan eegalaman karoora adda addaa qopheessee halkaniif guyyaa hojii hojjechaa jiru irratti hirmaannaa kaka'umsaa fi fedhii misooma uummanni keenya qabu dabaluun imala badhaadhina biyya keenyaa dhugoomsuuf tarkaanfiiwwan misooma adda addaa diriirsuun bu'aa qabatamaa galmeessuu irratti argamna. Uummanni keenya injifannoo gama hundaan arganne kunuunfachaa abdii egeree keenya dhugoomsuuf hojjechaa aadaa waliin jiraachuu baroota dheeraa gabbifateen tokkummaa isaa cimsee diina biyya diiguuf ifaajee akkuma qaanessaa jiru ayyaana kana yeroo kabajnu waan qabnu waliin qoonnee jaalala waliif qabnu agarsiisa kan gadde bira dhaabbannee gaachana walii ta'uu keenya agarsiisuu qabna. Hundaa'ul gootota wareegama qaalii kaffalaa walabbummaa biyya keenyaa kabachiisaa jiran yaadaa beekumsaa fi qabeenyaan deeggarsa taasisaa jirtan cimsitanii akkatti fuftan jecha ayyaanni kan gammachuu jaalalaa fi tokkummaan keenya diranitti cimu kan injifannoof milkaa'inaa akka nuuf ta'u hawwii qabuun ibsa. Ayyaanni ayyaana gaarii barri bara milkii badhaa'inaa nuuf haa ta'u. Oromiyaan ni ijaarra, Itoophiyaan ni utuubna, gaanfa Afrikaan tasgabbeessina, Waaqayyoos nu gargaara. Shimallis Abdiisaa pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa fulbaana 16 bara 2015 Finfinnee.